الله ربي واحد وأنا بذلك أشهد، ذا مبدئي وأصوله بالرغم ممن يجحد. الله ربي واحد وأنا بذلك أشهد، ذا مبدئي وأصوله بالرغم ممن يجحد، وشهادتي أن لا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mata dureen naa kenname tawhiida, aqiidaa irraa hin dubbachuuf deema. Aqiidaa tana bakka irraa kaasnu Dirree Dhawaa irraa hin kaasa. Dirree Dhawaa irraa hin kaasa jechuudha waan na mudate. Anaa Rabbiin sheekha Kaakummaa Aliidha, Sheekh Alii Kaakummaadha, Rabbiin jazaa kafaluu fi warri Minneapolis yoon beeyne asi galfannaa qadrii isaa yoon beeyne jechuudha. Isaatu akka ilmaan ilmoo adurree gartee ija hin qabne akkas turre Naayiroobii keessatti Qur'aanaa fi hadiisaan ija san nurraa banee jechuudha. Sheekh Alii Kaakummaadha. Isarra qaraane sunana kana. Osoo kana hin qara'in gaafa achi jirrurraa tawhiida kana yeroo sanitti Dirree Dhawaa keessatti namni bakka hundattuu nu mogodhaa waan killaa haraga muruu fi haliimallaa jaanii mataa namaa irratti haraga muranii, callee jaanii, zaarii jaanii, waan shirkii hedduu takkaa deema. Tawhiinni suni qaceellotti wal hin geenye. Dirree Dhawaa tanallee yeroo sanitti sheekan keenya gurguddaalleen akka Shee Aminiis da'waa tawhiidaatti jiran, laakiin namni waan kana keessa guddatee hidda gartee hidhate kun hin fudhatu waan kana. Kanaan dhaloota gaa Dirree Dhawaatii daffaaraa beeke gaa nama tokko baadiyaa dhufee achi dhaabbatee hin dhiisan, ni dhawanii, manguddoon hin dhiistu jechuudha. Ani amma achuma dhaabbadheetiin gaa shirkii kana dhawe masgijummaa kana irratti. Zaariin haraami, killi haraami jee waa hunda dhahe. Manguddoon lafaanatti uriitee jechuudha. Kana raabsaa abbaa Abdulaasiidhaa Rabbi rahmataa godhuu fi baakoraa baafateetuma manguddoo taa jee ari'e. Ari'ee bakka deebise narraa. Oofi naan jee, yoo daliila qabaattan dhoorkaa, humnaan namarraa inni gootanii jee beete. Achirraayi masgiidni Dirree Dhawaa guddaan kun xiqqashoo ati qaama barbaachisaatti na himan jechuu. Yeroo sanitti adamu tashiir gartee nama maqaa kaasuun hin barbaachisu, bakkuma qaadii dalagaa OPDOtti himamee gurbaa san qabaa jaan. Anuma baananiiti bar. Gurbaa dhufee jeeqama gartee biyyatti oofe san qabaa jaan jechuu. Masgiida rabbashe, manguddoon kabajne, nagee biyyaa balleessa, kuni nama badaadhaa qabaa jaan. Amma ani rifadhe gaa, taraa duraati beekadhu gaa, amma kun. Akkamiin taare waswaasa seenee niin sodaadhee gaaf tokko Rabbiin narraa fixe dubbii san bakka waan itti bakka nikaa takkatti arkamne, qaadiinis ni dhufe, ni jira achi keessa taa'a. An qaadii arke, bakka qaadii san arke jechuu, ni taa'a. Ummanni manguddoon ni jirti, manguddoon gurguddoon Dirree Dhawaatu achi jirti. Qaadiin waan jee, osoo khutbaa gartee hin qara'in kan nikaadhaa, gurbaa Abdii Hussein jaan tokko, inni nan beeku, anni hin beekaani. Manguddoon gaa egaa arkamte booda, gurbaa tokko jira masgiida Dirree Dhawaa guddaa kana dhufee rabshaa godhee, yoo agartan qabaa nu fidaa jee. Amma manguddoon na laalte gaa. Aboo ati gaa gaalli siin kee qaallichi akkana jaa tokko natti goggodhattee, ka'i dhiifama gaafadhu naan jaan. Ati sirraa finna dubbii ta'e. Osoo qabanii siniine jechuudha. Maaliin godhuu qabaree? Ana hagguu san beekee sabaanni hin jiru, ilmii jabduun qabu, qaadii dhagee jaaniin, kunoo sheenii as taa'a, gurbaan as taa'a, darsichini. Dhiifama si gaafataatii irraa dhoorki jeen OPDO. Hayyee jaan ka'eetiin qaadii ziyaaree ittiin deebiin naan jee lammeessaa. Hayyee ittiin deebi'u jeetiin gattaa'e jechuudha. Namuran beeki tawhiida irraa. Amma wanni niin kana kaaseef, alhamdulillaahi, mootummaa dimokiraasii keessa dhufne irra. Tawhiida akka feeti dubbaddaa jechuudha. San duratti ummata biyyaallee ka akkanatti gartee Wayyaaneen ummata ijoollee teenya tana ajjeesu jirti jechuudha. Ilmaan keenya kana warra nyaatee garaa hin qabne, ka uffatee qaamaa hin qabne, ka kophee miilaa hin qabne kana ibiddaan dhowtee ajjeesti Wayyaaneen. Isii tana du'aa itti goona, ni abaarraa, Rabbiin waraana isii Rabbi haa facaasu, aammin jaa. Ee laal, anallee isumaan natti ta'e sababaa, isumaatu tawhiida akkan dubbanne qaadiin isaanumarraa wakkalame isumaa jechuudha, ka tawhiidan dhorke jechuudha. Hattaa tawhiidaa fi islaamummaa irratti dhiibbaa fide jechuudha. Wayyaaneen dhiibbaa guddaa tawhiida irra fidee ahbaasha nurra kaayee dirqiidhaan fudhadhaa aqiidaa tana nuun jee. Idan gaa mootummaa Wayyaaneedha ilma namaatiifuu gaarii mi jechuudha. Islaama ta'e kiristiyaana ta'e Wayyaaneen gaarii mi jechuudha. Rabbi qabeenya sii Rabbi daaraa haa godhu, waraana siillee Rabbi haa facaasu, biyya teenya immoo diiniin Rabbi haa bilisoomsu. Rabbi biyya teenya diiniin haa bilisoomsu. Qur'aanaa fi hadiisaan Rabbiin biyya teenya Rabbi haa bilisoomsu. Nulleen nama Qur'aanaa fi hadiisa jala deemu Rabbi nu haa godhu. Nama Qur'aanaa fi hadiisa jala deemu Rabbi nu haa godhu. Albertaa ibidda nu qabatees ni agartanii, gaarri qabachu jira. Kanallee Rabbi irraa haa dhaamsu. Mootummaan tuni hukuuma caadila jaaniin, mootummaa qixxummaa ilma namaa irratti dalaydu, nama hundaaf qixxummaa dalaydi, mootummaa silaa addunyaan ittiin bultu dimokiraasii kana afaan qofaa mi hujiinis hiiku jirti. Ibidda kanallee Rabbiin mootummaa tana nurraa Rabbi haa dhaamsu, biyyi teenya Rabbiin ibidda kana haa dhaamsu. Ta lammaffaadhaa, tawhiinni amma durallee numaan dubbadhee, gaafa Kaalgaarii dheene sani dheengadda dubbanneeti, gurbaan tokko lafaa ka'ee "Walaqad uuhiya ilayka wa ila alladhiina min qablika la'in ashrakta layaxbaxanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin" jeeti qaree ayata kana. Itti gaafatamoonni mootummaadhaa achi keessa jiranii gurbaadhaan ayata churchii irra bu'ee nurra qaraataa mi gattaa ijaanii jechuudha. Taa'i teeysan kana mucaa. Laal, tawxiidni ittiin dhiistu Wayyaaneen. Aqiidaa tawxiidaa oofuu Wayyaaneen ittiin dhiistu jechuudha. Ayaata churchii irra bu'ee ati nurra qaraataa? Taa'i. Mucaan gaduma taa'e, qaama mootummaati. Yoo waa dubbate akka ilmoo saree qabanii makiinaarra kaayan, waa'ee dubbate numa taa'e jechuudha. Ittiin dhiisan tawxiida. Laal, amma Wayyaaneen xalaata tawxiidaati. Wayyaaneen xalaata aqiidaati. Akkasumatti namni ammallee nama cinqee eenyu? Fir'aawna. Muusaan tawxiidaan dhufnaan Fir'oonni hedduu rakkise. Dura dhaabbannaa godhe. Fir'oonni ummata kanaa kara ergamaa goytaa cinqee eenyu? Abii Jahali. Ni rakkate Rasuullinis tawxiida irratti jechuudha. Hedduu rakkate. Hedduu canqame. Ati tawxiidaan dubbadha jennaan nama wajji walii galuun si dhibdi jechuudha. Dilli amma Sheekh Yusuf Nuureedhaa asirratti himan, tawxiida irraa ka dubbatan, ka Sheekh Abdumaalik reefu "Waqadaa rabbuka" je'ee dubbate, ka ijoolleen asii qara'u, ka amma xiqqaan kun izam asii qaree kun tawxiiduma. Yoo tawxiidni kun hin jiraanne ibaadaan namaa bilaash. Hajjii gootuus 70 godhi, Ka'baa jala dhaladhu. Abii Xaalibiif maal godhe? Maaltu Abii Xaalib kasaare? Abdallaa ibnu Ubay ibnu Saluul jaanii, jaarsa guddaa Madiinaadhaa, aqiidaa kasaare. Duuba ani gammachuun natti dhagayame, silaa ammaan tana waan biraatiin waliin nama qabe jee nama dila kanan harkannu. Maaltu waliin nu fide jennaan, konferansii Islaamaati. Islaamummaan akkana qalbii takka gooti. Gaafa Qayla jaanii Awsii fi Khazraj, gosa lama gurguddoo Arabaa, ama 120, tafsiir Ibnu Kathiir, aalimni guddaan akkana ja'a, wallalan. Ilmaan abbaa tokkoo, afaan tokko, aadaa tokko, ji'ogiraafiin tokko, lafaan tokko, waa hundaan tokko, ama 120 wallalan. Rasuulli dhufee daqiiqatti walitti araarse jechuudha. Maaliin? Islaamummaan. Maaliin? Aqiidaan. Ama 100 dhiini ganda qabu jira. Ama 100 ji'ogiraafiin tokko, afaaniin tokko. Afaan takka naman godhu, biitii takka naman gootu, gosti takka naman gootu, kutaan takka naman godhu. Maaliif hin godhin? Jarri kun ilmaan Qaylaati, ilmaan abbaa tokko, afaan tokko dubbatan, ji'ogiraafiin tokko, Madiinaan ta'e isaaniiti. Hin dandeenye nam tokko illee walitti araarsu. Rabbiin "فأصبحتم بنعمته إخوانا" jeen. شوف obbolummaa laal gartaa. Ama 120 wal fixu jiran jarri kun. Aqiidaa Islaamaatiin Rasuulli daqiiqatti addaan fixe. Waan amata 120 wallalu jiran, Rabbiin Nabi Muhammad achitti fidee rakkoo amata 120 deemi jirtana daqiiqatti "فأصبحتم بنعمته إخوانا". Ji'oogiraafii maa tokko hin godhin, dhiini tokko maan godhin, gosi tokko maan godhin, provinceiin maan godhin, stateni maan hin dandeenye, hin danda'u. Waanni kun hin danda'amu. Waan nama godhuu danda'amu yoonni kuni, wanni danda'amu Islaamummaa. Ummu Mixjan jaaniiti, kaampaanii Rabbii daleeydi. All weather window daleeydi moo kaampaanii Rabbii daleeydi? All weather window daleeydu. Adil kaampaanii Adil dalagu. Dalagaan mana Rasuulaa, yani masgida Rasuulaa haru, kaampaanii Rabbii. Subhaanallah, ni duute. Riwaayaa Umma Mixjan, haadha Mixjan jechuu jira jechuudha. كم قبلها nama hedduu isii dura du'e, nama hedduu isii dura du'e. Takkaa Rasuulli maqaa namaan kaase. Ni laalee, guyyaa tokko dhabee, guyyaa lammaffaa eessi jennaan, halkan ati rafu jirtii duuteeti, isuma duuba awwaalle jaaniin. "دلوني على قبرها". Amma gaa Sheekh Yusuf Nureeni beekaa, qabrii fi masjidii hangam takka fagoodhaa. Miila isaatiin Rasuulli deemee barbaadee. Full time شغلها شاغل, full time daleeti kaampaanii Rabbii keessa. Allahu akbar! Eenyu isiin? Haadha Mixjan, kaampaanii Rabbii daleeti. Kaampaanii Rabbii san masgida Rabbiiti, full time daleeti. Incomeni Firdoos keessatti hayte asitti himi. Incomeni Firdoos keessatti hayte jechuu. Allahu akbar! Maaliin achi geesse? Darajaa maaliin achi ga'e? Khidmaa Islaamaa kaama dubbachuu jiru Sheekh Yusuf Nuureedha jechuudha. Isiin akkanarraa akkasiirraa osoo hin ta'in, isiin khidmumaan Rasuulli barbaadee bakka isiin jirtu. "دلوني على قبرها". Qabriin tun gurraatti, ظلمة ظلمة je. "فإن الله نورها بصلاته عليهم". Baan sababiyyaadha, sababaan ani irra salaateefi qabriin saree gurraattiidha, nama nyaatti. Wallaahi, sababaa sani Rabbiin ibsee jechuu qabrii isii. Miciyyoon tun maaliin kana harkatte? Khidmaa, شغلها شاغل, full time daleeti kaampaanii Rabbii keessa. Allahu akbar, subhaanallah! Maaliin kana harkatte? Maaliin Ummu Muhjan achi geeyse? Ilaala ikhwaani, Bilaal ni beeytan, guddaa namni kuni dubra malaa'ikaa fakkaatu Qureeshii irraa afur fuudhe. Maaliini Rasuula dura deemuu danda'e? Khidmaa Islaamaatiin. Wanni akkanaa tun hedduudha. Ka ammaasi waliin nu qabe maali? "فأصبحتم بنعمته". Ikhwaana, obbolummaan nu fide, aqiidaan nu fide, konferensii islaamaan nu fide. Tana obboleeyyan teenya ta waliin nu qabu. Jara Awsii fi Khazraj lafti hin finne walitti, afaan tokko hin goone, dhiini tokko hin goone, gosti tokko hin goone. Ilaalladha. Fa asbahtum bi ni'mat rasul, daqiiqatti waan amata 120 wallalan daqiiqatti addaa fixe jechuudha. Hanga jaartii walii hiikan, waan obboleessi godhuu hin dandeenye godhan. Kanaa jira. Yaa boo, karaa kana irratti Rabbiin tokko nu haa godhu. Islaamummaa irratti tokko nu haa godhu. Amiin jaaboo. Rabbi islaamummaa irratti tokko nu haa godhu. Rabbiin aqiidaa islaamaa irratti tokko nu haa godhu. Rabbi nu haa guddisu. Idmantan, maasha Allah, fuulli idmantan amma akka gaaritti bareedaadha, alhamdulillaahi. Tokkummaan irraa aduun tokkummaadha, biiftuun tokkummaa nuu ba'u jirti, alhamdulillaahi. Gara aqiidaatti wanni nuu kenname achi dabarraa. Aqiidaa guu jennee, ilmi namaa salaatallee kaampaanii keessa salaatuu ni danda'a. Jum'aa taakka salaata iskuula keessa salaatuu dandaya, lama salaata bakka jirutti salaatuu dandaya, sadii. Kun tanaazula jedhama. Bu'ee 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 bu'ee, hattaa jum'aallee kaampaanii keessa salate bu'u jira. Silaa masgiida akka reemtana ja'an, akka keessummaan keenya guddaan nuun jee, salaanni silaa masgiiduma. Bu'ee bu'ee bu'ee, wanni bu'uun taane, wanni tuqaan taane, wanni gartee akka ijaan laalamtu maal yoo jenne, aqiidaadha jechuudha. Ta'atitti milka'utu ta abbaan Abii Jahalitti halaakame aqiida. Ta Abdallaa guddaan, Abdallaa ibnu Ubay ibnu Salul jaanii, maaliin halaakame jennaan, aqiida. Aqiidaadhaan ibiddate. Rabbiin ibidda isa godhe. Waan aqiidaarraa hagana sosso'uun hin danda'amu. Hangana aqiidaa guu jennee, al-iimaanu billaah, waan garaa kee, qalbii kee keessaa qabdu jechuudha. Waan itti amantu kana. Waan itti amantu kana irraa sosso'uun hin jiru. Biiti si biran dhaabbattu. Hawaasni Omoroo si biran dhaabbatu. Hayyo dureen si biran dhaabbatu. Maarreen si biran, nam tokko si biran dhaabbatu. Guu qiyaamaadhaa kophaa kee irraa gaafatamtaa jechuudha aqiidaa. Maal gabbartaa, maal amantaa, maal jala deemtaan, nam tokko si biran dhaabbatu jechuudha. Beeke kana. Namni jaarsa guddaa Madiinaa kasaare aqiidaadha. Abdallah ibn Ubay ibn Salul namni kasaare aqiidaadha jechuudha. Ambiitii nan gargaartu, hawaasni nan gargaaru, haadha abbaan kiyyallee numaa naan godhan, ijoolleen tiyyallee numaa. Yawma laa yanfa'u maalu walaa banuun illaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalb laa ilaaha illa Allah, qalbii laa ilaaha illa Allah guutamte qofaa jechuudha. Wanni dubbachuuf deemu tana, aqiidaan tana jechuudha. Amma duuba waa lama himuu feena. Waa'ee irrachaatii fi waa'ee ani waaqeeffatummaaf hin jiru kana. Maal isiniif fakkaata? Inni kun maali? Irrecha kana namni search godhanii jiraayi, maal fakkaataa? Garuu YouTube irraa agarre, afaan isaanii dubbachuu jiran. Nam 5000n eegalle, arra miliyoon 5 jaan, hajjii bira dabare jaan. Wanni isaa walii qabaman Itoophiyaa keessatti jechuudha. Inni immoo ni agarte, YouTube irratti isaanii dhagaa sujuudu, isaanii mukaa sujuudu jechuudha. Talbiis ibliis, yaani yatawaarawna, maqaa Oromoo kana jala dhokotanii, akka hogguu Oromoo jala namni girjee waan ni jiru jechuudha, kana jala dhokotee aqiidaa gartee irrachaa si qabsiisaa jechuudha. Meeqa ka ani waaqeeffataaf hin jedhu, ka salaata dhiise, ka maal kee ibaadaa keessaa fagaate. Kanaafiin siin jee, waa hunda gadhiisii salaata la gartee kunoo kaampaanii salaatta, aqiidaan ammoo tuqaan dandeessu jechuudha. Rabbiin maal jee? وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله، hoggaa ummata kanaan ja'an, waan Rabbiin buuse Qur'aanaa fi hadiisa jala deemaa guusa isaaniin ja'an, قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا، waan abbootii teenya irratti agarre san jala deemna malee. Tawhiidaa fi Qur'aana jala hin deemnu jaan jechuudha. Awalaw kaana aabaa'uhum laa ya'qiluuna shay'an. Yoo abbootiin isaaniillee humaa hin beeyne, yoo waaqeeffataa ta'e, yoo irrecha ta'e, jaluma deemtaa jee Rabbiin. Jaluma deemtaa. Walaqad uuhiya ilayka wa ila alladhiina min qablik. Nabi Muhammadiin akkana ja'a. Beeysisa guddaa si goone jeen. Wa ila alladhiina min qablik, warra si duraallee dabre maali? La'in ashrakta jaallaan. Shirkii yoo goote, layaxbaxanna amaluka. Dalagaan tee ni baddi jee. Walatakuunanna min alkhaasiriin. Warra kasaaree hoongaawee ibidda booda aanu taataa jaan Rabbiin. Idan kalimaan waaqeeffataadha kalimaa kufriiti. Kalimaan irrachaa kufrun yoo waaqee maali irrachi kufriin taane, taabotaa fi masqalilleen kufriin jaamu. Fi duniyaa maa fi kufr. Kufrummaa osoo laallee agarru, osoo dhagaarra sujuuduu ilmi namaa kun, osoo mukarra sujuuduu, osoo muka dhadhaa dibee sujuuduu, kuni aadaa Oromoo jechuun, yaa akii, walaqad karramnaa banii aadama jaaban Rabbiin mataa nuu kanne bar, osoo ijaan laallee agarruu moo laa kanarraan deebu. Ani hawaasni kiyya homaa naan godhu, ani aqiidaa irratti isaanii mi hawaasni nan dhalle, ani haadha abbaan qabaa, haadha abbaan homaa naan godhan, ilmaan kiyya homaa naan godhan, jaartiin kiyya homaa, wanni na baasu aqiidaa kiyya. Fuula Rabbii duratti wanni ibidda jalaa najaa na baasu maali? Aqiidaa, tawhiida kiyya, al-iimaanu billaah wa birasuulihi wa bilyawmil aakhir. Akkami kana xuyxaati? Hay, guarantee qabdaa? Rabbiin no excuse jaa, dhiifamni hin jiru jaa bakka aqiidaa irratti. Ribaa irratti dhiifamaa jira. Zinaa irratti dhiifamaa jira. Hayyee, khamrii irratti dhiifamaa jira. Waa hunda irratti dhiifamaa jira. Dhiifamni immoo irrecharraa fi waaqeffataa irratti hin jiru jechuudha. Kufrii irratti hin jiru. Masqala irratti hin jiru. Taabota irratti hin jiru jechuudha. Kanarra duunaan sii dhumte. Waa hunda Rabbiin dhiifama godha. Riba, zina, khamri, huquuqa reefu dubbatan kana edan yoo araarfatte kalas, dhume dubbiin. Haadha abbaarra mataa jabaachuu edan yoo araarfannaan Rabbiin kaase, fayya Rabbiin sitti jechu. Wanni Rabbiin dirree baasee hin fayyu jee maali? Aqiida. Inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru maa duuna dhalika liman yashaa. Dirree beeyme, araaramni hin jiru jee jechuudha. Meelaay akkamitti duuba tanaazula taana waan kana irratti jechuudha? Akkamiin namni aqiidaa isaa irratti gartee hafuu dadhabee jechuudha? Tahdiidaataa dhufa. Amma waan mee dhaggeeffadhu, nasaaraan Yahudaan bakka 70 sitti adda baatee jee Rasuulli. Hundisii jee warra ibiddaatii jee, harka tokko kan Muusaa jala deeme malee. Nasaaraan bakka 72tti adda baatee jee. Hundisii warra ibiddaati jee. Takka malee. Ummanni Muhammad 73tti adda bahanii, 72n haxabu jahannam, qoraan jahannami jee. Tokkichaa anaa fi sahaabaan kiyya irra jiran kana jee malee. Idan irrichaa fi waaqeffatummaan eessa seenamee naa kaaye? 73 kana keessa eessa seena? Yoo gartee firqa annaajiya, tuuta jamaa'aa Rabbiin jannataa milkeesse keessa seena jette, atuu islaamummaa keessaa shakkii qabdaa jechuudha. Eessa seena? Khawaarija, Mu'tazila, hundi isaanii warra ibiddaati. Khawaarija, Mu'tazilaadha, Jahmiyyaadha, warri waan kana jala deemu kullinsii warra ibidda. Maal jaan? Firqaadha. Jecha isa keessa guusanati. Firqaa naajiyaa jettaa immoo firqaa kam jettaa mee naa himati? Uxkum anta. 73 adda ba'anii, waaqeffataa fi irrachi eessa seenaa? Deebisaa, atummaan hin rakkanne. Atummaan hin rakkanne jechuudha. Alfirqa naajiya ta aqiidaan sii xaliilaa, ta Rabbii wajjiin walitti hidhaadhaa tamire, kulluhaa finnaar jee Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Idan laalladhu, maal jee Rasuulli Rabbii? Allahu akbar! Wallahi wanni obboleeyyan keenya, wanni aqiidaa nama rifachiisti. Qiyaamaa duratti. Fitnaa ajaa'ibaa baha jee Rasuulli Rabbii osoo qiyaamaan hin tahin, ka qixa alleyli almuzlim, akka dukkana halkanii jee jechu. Fitnaa duudaa ija hin qabne, gurra hin qabne tanaa as baha jee. Ergamaa Goytaa jaa bar. Yusbihu alrajulu mu'minan wayumsii bihaa kaafiraa. Gurbuma ganama nagayaan aqiidaarra jiru za'aa boodaa irricha keessa dhaabbatee qaata kufrii seenee jechuudha. Wayusbihu rajulu mu'minan wayumsii kaafiraa. Galgala nagayuma qaba, ganama qaata kafre jedhe. Yabiicu diinahu, yabiicu bima'naa iimaanahu, iimaana isaa jijjiira jee, li'aradin min addunyaa, duniyaa wasakha, duniyaa gaarbeja kanaafi aqiidaa isaa jijjiira jee. Nama ganama mu'minaa ka za'aa boodaa kaafiraa, ka galgala mu'minaa ka ganama kaafiraa jechu. Sababaan maali? Aqiidaa. Rasuulli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi, heera Rabbiitiin Rabbi nu haa bilisoomsu. Makkaa irraa gabroonfataan kuffaarri Qureeshiidhaa ari'an. Amata 13tti jechuudha. Hoggaa inni amma 13 taa'e ni ari'an. Makkaa deebi'ee sirna san cabsuudhaaf amata 8 qofa irraa fuudhe jechuudha. Biyya isii deebi'uudhaaf amata 8 irraa fuudhe. Nuti har'a amata meeqa nurraa fuudhe? Heera Rabbi yoo qabanne akkuma rasuulaati jechuudha. Ama saddeetitti biyya deebi'e rasuulli bakkatti jechuudha. Bara meeqa lakkaa'uutu jira nuti. Karaa isaatti Rabbi nu haa deebisu, amiin jaa. Rabbiin aqiidaa islaamaa Rabbi nu haa deebisu. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Wannin ani gartee dhaammadhu الثبات حتى الممات, diin islaam kana irratti, aqiidaa irratti, hanga gartee lubbuun nurraa baatu takkatti irratti haa sabaannu. الثبات على الأخلاق الفاضلة, sabaata haa qabaannu akhlaaqa bareedaa irratti. Insha Allah daqiiqa hanga hafte nama na duubaatiif hin dhiisa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. ربي.